keessa turte atilleen maa waliin dhayin aree dhadhaadhaan wal dha'uu qabdan dhadhaafaa dhadhaa furdaa osoo hin bayisin dhadhaadhaan wanti otteefaadhaan achiin waltumuu qabdan bara sila akka kayyatachuu እንደዛ ነበረ ፋይት መደረግ ነበረበት አይ ጋይስ ነው ኮበልቺስተን ባይ ዘ ወይ ማልጀቹላ ዱጓደ ወላይ ማረኮ ቀበዳ ወልቱሙ ይቹኒ አርከተኒቲ በእናታችሁ መታን ከይሰኑ ሲንቀበናው ግን ወነ ሁበቹ ቀብደን ተኮ አና ጀንዳ ከናት ለነት እንተሉ ግን ዋና ከና ዋን ቦን ቀምኒ ረቲ ማወለል ተንከሩ ሎሎይ በርባች ሱበር ጋይስ والله أكهيتي ماكي مرقتي بيكتا عتي ماكي مرقا بيكتا عتي غرو مرقا بيكتا مالجتشو مرقا بيكتا يچون انسيو سيخاناو كتاتفيت أبسي دلوتي فاشن دلوتي ستايل دانسي بلچيسي مغالة سيباسو بليسخي مرقا مالي اسويتان دن غودي حبيبي يعني شيف أبر شيف ماكي دابران من يلالي هاي هو guys مركان جتي مجربات يعمل لي ساني متيجن والله وانا ما عجائب ورا كومنتي والله قرو سرينغوني والله سرينغوني ورا كومنتي دا مال جنان برباج سامد نمني وام منا يساكي ستي وام بربادي قرأتشو مرقى قبا نمني في جام بطبط إلي جارسو وفي تخنو مرقى قبا يو خلو قوتي جارسي سوفي كاسي بر جارسي خنكي يو في جان خانيتي في جان خي خلو قوتي وانا ما عرسو ينجرو ويچو حبيبتي مالي جي جيريني أكا عباني توفتا بدين قوات تخنن مركات تخنن وان بربادن تخنن نمنسو والجالتي والفولي وان بربادي ولي خنن تانن وان نما لولچيسو سنجرو وان اسي وللچيسو سنجرو يچو ولي لولينا انما خراتكو اكا اورومو تغافه دبنو لولي برباج سامتي اما غندي بي وري افان اورومون بينيو نتعذبا يچو يتعذبونال وللو قبدن نمني نجياتكو دابو قبو دبين كون جول لغتا وانتي كون سري متخجو نجر هوندي او ويسو مدي والله ماني بكنا ميديا غنرتي وانا مدبو نمني قدان تكو به سري هنغوني ادبدا نمني جو نجر خدبي او ويسو مدي خاسيس ديمي اكسما غودن جو مدي تا سري متخجو جرمان جنا اورمي كون كزي لالو نمني بكبراتي غافن لالو بقى اورومون تو نم اكم سن نونجا والله نمني اكس نونجا اورومو تن بر اوروميا كيسه سبع في سبع لمي هدو جراتا متي اكسي بر امارا قفامي وني نفتنيا قفامي تي اورومون اوروميا كيس جر نمو تي هدو جر نم اورومو داوچو بربادو جر وامي گاجر گاوا گديبني نوتي بياربا غباني توكوفا دلگچو اوبجيرو وامي يو جرين وام براستي وان هدو جرينيا متا كينيرتو invest goduu qabnu hedduun osoo jiru waa'ee nama tokko keessa seenne guyyaa lama sadii raasaw barbaachisaa miti. Oromoon ummata qaruuxee ummata sadaa jedha Oromoo jechuun. Oromoo waan hunda keessa seenuu qabdu. Senegalee ana Oromooti akkasitti hin beeku. Oromoon akka waan hunda keessa waan isan galchina keessa seenuu qabdu. Hay maal taatan guys. Ummanni Oromoo bar seera mataa ofiitiin bulaa bar. Seera qabaa bar Oromoo seera mataa ofii katumatee qabaa bar. Oromoo jechuun seera ofii haqabuudha Oromoo jechuun. Osoo seerri addunyaa hin jiraatiin Oromoon seera mataa ofii qabdi. Oromoon sabni guddaan gaddeebee waan hin taane haasa'uu hin qabu. Wallaalaan gaafa waa godhe adabadhuu jechuu qabdaniin guddaan tokko dhabamuu hin qabu nu keessaa. Oromoo keessa namni tokko dhabama akkami dhabama miidiyaa kana gattaa namni aslan miidiyaa irratti namni gattaa ajawulle hin jiru gan wali nasiyaa wali dhaamuun wal gorsuun obboleessa kee kaballeessetti himuun obboleessa kee kaballeessetti himuun waan gaariidha. Rabbiin illee hin jaalata. Okay? Waan fedhellee ta'u abbaa manaa kan kee ofirra qabaa laalaa isin dubartiin keessaa ofirra qabaa laalaa. Bultii jaarratan haa jennu jireenya kee keessatti
namni tokko dhufee alaa feetu Paakistaanitti heerumi, feetu Baangaalitti heerumi, feetu Oromootti heerumi. Jaarsi kee keeti. Inkwaan ilma Oromootti heerumteeti miti. Baangaalitti gaafa heerumte obboleetiin Baangaalii dhuftee waan kana maa gootaa yoo siin jette si aarsa jechuudha. Because bultii tante obboleetiin jaarsa keetii akkasiif waan kana sirriin goone kanan goone akkasiin jettuu hin barbaadu. Obboleetiin jaarsa keetii dhuftee obboleessi kee nyaata kana nyaatu kana godhiif akka jasiin jettuu hin barbaaddu. Haqa walitti himna ni barbaaddanii dubartiin Oromoo dhiisaa waa'ee Baangaalii haasawaa jira. Baangaalitti heerumtee obboleetiin isaa obboleessi kiyyaa nyaata kana fedhaa kana godhiifi siin jetti dhuftee isiin. Inni garuu waan si jaalatu waan ati goote hunda ni nyaadhaa siin jaa. Ati immoo kam dhageessa? Obboleetii isaati immoo jaarsa keetii dhageessa. Jecha obboleetiin isaa siin jette immoo si aarsasi. Because bultiin tanteeti obboleetiin isan galchu. Haati takka bultii namaa keessa bultiin jaarsaaf jaartii qofa. Isin galee kana godhiif san godhiif jechuu hin dandeessan. Kana maaliin isiniin jechuu barbaadeeti amma jireenya keessan waan arra namarra gootan boru isinirratti waan ta'uuf. Isin galee waan jajjan sirratti ta'a. Jajuun kaleessa jajjee mana keetii gaddeebi'a obboleessa kiyya obboleetiiti jechuudha. Namni kamuu hin barbaadu. Abbaan kamuu gaafa warri amma gaafa bultii godhatan gaafa namni tokko dhufee bultii keessan irratti kana godhuu qabdaaf san godhiniif siin jee yaaddee nama aarsa. Miira keessa seentee waa balleessita. Miira keessa seentee erga namni sun miira keessa seenee waa balleesse badii sanirra dhaabbattanii immoo yaa'ii hin barbaachisu. Dursoo maal hubachuu qabdan? Namni tokko abbaa manaa ofiitiif abbaan manaa sun yoo jaalate waan barbaade godhuu fincaan yoo dhuganiin dhuga jee obaasuu mirga qaba abbaan fedheewu. Waan ofii keetiin jaalanne namaan hin jaalatin. Kuni jireenya nama dhuunfaati. Jireenya saba akka sabatti qabnu jira, jireenya akka dhuunfaatti qabnu jira. Teessanii koofii dhugaan isin jira. Jireenya akka sabatti qabnu hawaan sabni hundi Oromoo hundi kun sirrii miti jennu hedduutu jira. Aadaan keenya yoo bade loluu ni dandeenya. Uffata aadaa keenya yoo bade loluu ni dandeenya. Ummata Oromoo irratti miidhaan gaafa loluu ni dandeenya. Lafti keenya gaafa tuqamte loluu dandeenya. Alaabaan keenya gaafa tuqamte loluu dandeenya. Eenyummaan keenya gaafa tuqame loluu dandeenya. Jaarsaaf jaartiin gaafa tuqamte immoo maal nu galche? Mana gabbaan. Hay. Jaarsaaf jaartii juttuun maaltu nu galche? Guys. Namni Oromoon abshaala baay'isawwee. Oromoo abshaala tan akka Oromoon gowwaa godhaa jiru namoota tokko jira as keessa jechuudha. Oromoon nama dimokiraasii beeku nama mirga namummaa beeku ilaara mirga namummaa nama gaafataa jiru Oromoon mirga saba ofiin jiraachuu mirga lafa ofiirra jiraachuu mirga murteessuu irratti Oromoon ilaara lolaa jiru namni tokko mirga ofiitiin jiraatu qaba. Bahee galuu qaba. Barataan baratee galuu qaba jaabar Oromoon. Malee kana godhuu san godhuu qabdi jaarsaaf jaartii jidduu seenuu humaan qabdan. Kun qaanyiidha akka Oromootti. Okay? Akka Oromootti qaanyiidha. Oromoon saba hundarra adda waan isa ta'e waan adda isa godhe safuu waan jedhamu jira. Duudaa waan jedhamu jira. Okay? Aadaa qabna. Isin galee waan hundarraa Oromoon namni tokko yoo wal ajjeese gaaddisa odaa jalatti taa'ee namni sun araara akka buusu obboleessa ajjeese yookiin namni tokko nama ajjeese gumaa waan jedhamu Oromoo keessa malee kabiraan jiru gumaa bikka biraa tokko yoo ajjeese tokkos ajjeesee kafalata malee obboleessi irraa du'ee manguddoon teessee hiitu Oromoo qofa bira jira. Maaliif jennaan Oromoon mirgatti waan amantuuf Oromoon dimokiraasiitti waan amantuuf Oromoon eenyummaa ofii caala waa'ee eenyummaa ofii irratti inni duuti Oromoon. Senegal namni akka Oromoo hin jiru. Kanaafuu namoonni dhalootni amma jirtan immoo waa balleessaa jirtan waa tolchaa osoo hin jiraatin. Haadha siinqee ilaaluu dandeessan, abbootii gadaa ilaaluu dandeessan, gara hunda deemtanii ilaaluu dandeessan. Oromoon maal akka ta'e. Senegalee jaarsaaf jaartii jidduu namni seenu hin jiru. Manguddoonu kaseentu jechuudha.
manguddoon gaafa walitti araarsitu xiqqootti himte jechuudha. Sa'a dheeraatti himtu. Jaarsatti xiqqumatti himteeti deemaa galaa isin waliin haasawaa jetti. Naman dhageessisina, gandan dhageessisina, biyyan dhageessisina, ollaan dhageessisina jetti. Inkwaan isin jidduu seentanii kana godhiisan godhii miti. Kuni aadaa Oromoo keessaayis baatanii jirtan, amantii keessaayis baatanii jirtan. Kuni waan biraati. Kuni I don't know waan biraati family. Kanaafu akka obboleettii teessanitti wanti isiniin jahu boru yoo isinis taatan numan lola jechuudha. Waan isinirratti akka godhamu barbaanni nama birarratti hin godhina. Namni tokko akka miira keessa seenu, akka aaru, akka lolu, akka maraatu hogootan isin nama biraati miti. Amma isin yoo na xuuxanii gabbee isin waajee waa balleesseetiin jira. Yeroo akka waa balleessu kana godhe isinii jechuudha. Maaliif jennaan waan barbaade abbaa manaa ofiitiif qopheessu dubartiin takka mirga qabdi. Isin galee yaa'iin dila kana ta'uu hin qabu. Dila kana deemuu hin qabdan Oromoo. So dabraan amma booda waan akkanaa kana hin godhina hin qaanfanne jechuudha. Maaliif jennaan Oromoon gizee hedduu waanuma jaarsaaf jaartii kana walalan gaafa tokkos wayiitu bahee jee walala. Wahiitu dhufee jee walala ara bismillah በጣም ni heddummaate isin galee kanaafu kun akka nama tokkotti gorsadhaan gorsaa namni anqoon beeku wal gorsaa anqoon beeku walitti hima maybe kanallee fuutanii dubbii keessaa haisaniitu toltee keessaa luqistanii ajandaa godhachuu dandeessanii maakiin immoo nama ajandaa sodaatu miti hin beektan lamarralee sadiirra na arrabsitanii ajandaa ta'ee gizee hedduu ajandaa ta'ee hin beekan gizee hedduu takka qofa osoo hin ta'in gizee hedduu Nimbek TikToking iyo gubate agenda tikisho rifeensi xiyyoo asiin bee agenda waan agendaan taane ranju ani sodaadhu garuu maali indabrad baqqa dhiisaa waan akkana wallahi indabrad nuti nama gudguddaadha namni xiqqaan hin jiru biyya namaa bihee hundi gudguddaadha anka namni bishaan qaxxaamuree baraa keessa beelaa fi dheebuu dandee biyya namaa dhufetti hundi nama gudguddaadha ijoolleen hin jirtu. Ijoolleen haadha biratti hafte biyyatti. Namni gudguddaan jireenya ofii dhiisee jireenya namaa yoo haasa'u immoo bareedaan ta'u. Rabbiin illee hin jaalatu. Nama jaalatu judduu yoo seentan wallaahi wabillaa dhorkaan nama jaalatu judduu seenuun nama wal jaalatu judduu seenuun bar shari'aan teenya bar jaarsaaf jaartii judduu kijibaa walitti araarsaa ni jetti bar. Kijibaanuu bar jaarsaaf jaartii walitti araarstaa bar. Okay, nama jaalatu inkwaan adda baasuu fi yaa'ii jidduutti oofuu kun akkasiitu ta'a akkasiitii aboo tana ta'a akkana aboo kun kaa akkana kun siin ta'u tun siin taatu jechuu miti laal waan boru sirratti hin ta'a wallaahi boru isinirratti ta'a takkiin ilmoo keessan irra ta'a gaafa san ni yaadatta way gaafa san bar anaa akkas godheet maakiin maan naan jettee jaa dubbii tana wallaahi galatooma waan dhaggeeffattaniif እናንተ ጨልስትን Ani sih benar-benar jaibaran turi bar. Ani sih benar kapsu jaibaran turi. Kapsu jaibaran turi cuma lecu. Namichi wai malah kira tagan dan warna.